Abbaa manaa koos na wajjin jaallattan, Obsees na wajjin hin dalagsiistan. Obsee wanni si dalagdu hin jiru, indoom obboleettii tiyyaa. Gaafan ulfaa'us na wajjin ulfooftan natti fakkaata, akka yaadaatti akka ilaalaa jirutti. ነይ እኔንም አስረግዞ አንቺንም ያስረግዝሽ ነይ። Kottu sis ulfeessee nas haa ulfeessu, kottu kaa waliin ulfoofnee mana kana keessa teenya. Nyaata bulee yoo nyaattaa? Manoo iskii. Amma eessatti nyaattu? Aduh, wajjin faa miti natu. Waxii guyyaa 3 bulee hoo? Nyaadhu. Nyaattu? Gobaziidha wallaati. Dubbaa yoo barbaadde siif hin bitaa, hojjetadhu. Ha? Dubbaa jedhama miti inni wadisoo sun? Nan dide, an barana naa ergu jennaan. Hin fedhun jedhe, qubaa koon jira man naa godha. Yoo namni hojjetu natti tola isa. Biddeen dabaladhuu waxii. Dabaladhu. Maaliif? Nagee. Wallaahi. Ati sarratanyaa kiyyaa miti, obboleettii tiyya kaasi silkii siin hin jenne. Hayi. Namarratti gurra namaatti cufamaa? Anarrattis borni cufta akka kana gaafa si barbaade yoo ijaazaa baate jechuudha. Ijaazaa baate achumaan hafu. Haa. Walii gallee. እነዚህ ደግሞ ምን ሆኖ ነው ዝም ብሎ የሚገለፍጡት? Dalagaan qabdanii kaasiitii booda si dawwala, irata nyaachuu deemna, buna dhuguu deemna, hiriyyaa koo maal barbaaddeedhi? Haa, si fayyaddi bar hiriyyaan kee. Moo jaalallee keeti beekaatiin anis ol kaase nin kaasa jennaan didde. Ara maa na sodaata? Nan sodaatinii, nan sodaatin. Itti mi kottu amma. Ha? ሰው ስልክ እንዴት አያነሳም? Silkiin namatti cufuun sirriidhaa sirrii? Wallaahi laazim. Yoo aarii qabaattee nutti namatti hin wallatte, yeroo nan ciisu namni dhufee manatti si wallalu yoo jiraate natti himi. Yoo jaalalleen kee gizeen har'a fura fiddee mana kana galate እኔ ብርጭቆ ታጥቧል አልታጠበም? ይሄ ብርጭቆ እኔ ቀልድ። እናንተ ካላሳበርኩ አይሆንም። Obseen maal abbaa keetti si haa gootu? Obseen sarraatanyaa keetti kan itti waamaa ooltu Obsee qinqinaa ekakaa si baalaa. አታፍሩም እንዴ? Oromootu nama si godhe. Ofuyyuu nama hin gooneen ana nama kana goote Oromoon. Xinnaa jaam. ምንድን ነው ዝም jedhin አንጀት ጓደኛ እኮ እንደዚህ ፍም። ያስፈራል። Wallahi nama sodaachisa. Edaahu Aslii fi Mubaarakii fi Reedii fi Abdusee fi Abdii Muktaarii fi Sidunaa fi Madiinaa fi Yasmiin faa, Urjii faa, Urjii Kadir fi Masoota Hamzaa Malaaxaa faa argaatiin idaa sii galee. Jara kana argeetiin idaa. Jara kana wajjiniin Hamzaa Solallam. Jara kana wajjin wal argaatiin feemasummaan kee ukkaamamte. Wallahi ijoolleen Kaayiroo feemasiidha. Warri maastaawoqaa hojjechiisuu barbaadan Finfinnees jiraattan Jimmas jiraattanii rakkoon qabu niin hojjedha ነፃ አይደለም ግን akkas chaalenjii naa kennuu barbaannaanis chaalenjii. Ta'u jedhama amma amma siif finna. Kunoo. Funyaan argaa hin jiru gatii. Deema si albaatiin argani. Wallaahi kunoo an argani kana caalaa moo. Argitan. Leenca keenya jedhii. Batu dhiisii bakka. Wallaahi. Taatiin dhumatee dhiisii bakka jedhe. Leenca koo kennee dhiiba. Leencas nuu fidi kaa jaaja. Caacaadha jettee wallaahi. Akkas. Chaachaa dhugum. Thank you jedhani. Wayni chaachaa nyaa የቀለድን እኮ አለን ቆሴ በር ቻቻ ሌብል ስክሪንሾት ስክሪንሾት 47 ገባ። Lubbuu thank you jedhani chaachaadha. Nu waggaa meeqa fuulli keenya guutuun ilaalamee faayidaa hin qabne kan obsee gartokkeen faayidaa jira. Wayne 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 chaachaa koo lubbuu ati inni waan jedhe hin godha. Hin jedhuu gaafa jedhe immoo hin godha. Akkanumaan naan taphattan se'e. Inni waan taphachuu hin beeku. Galatoonfadhu kara kee. Ayi awni ko stop godhe bari viidiyoo viidiyoo irran godhe an ture aniyyuu viidiyoo yoo as baate eenyu jedhe jedhe. Galatoo jettanii. Waraabee si ergeera. Indee gisee kam ergite? Anamoo. Chaachaa thank you ishii. Annin dhabe aggaxami anaa dhabeeti. Angiltee leenca darbe waan jedhe godhe. Obsee rifatte agartee leenci waan fakkaatu. Nu nyaatee tole. Okay. Jiinsuma warra habar jedhu karaa guddaa kana irratti habar akka tan diriyaa uffatan illee hin beekan kutaan biraa dhugaa dubbachuudhaaf. Harargeen haa uffattu haa zannattu kamsaa haa hojjettu. Assalaamu alaikum araba baqa arab style faranji style. Istaayilii faranjii qabdi Harargeen dhalaan Harargee. ዘናጭ የዓለማችን ዘናጭ mana kana haa tolchitu mana kana ziqqi gootee tolchiti dhalaan Harargee. Wallahi warra balkaabaa wallahi zacci gootee daqiiqaa keessatti mana kana tolchitee fixxi. Si galee I love you too የኔ ፍቅር የኔ ማርማራታ tiyya. Si galee arjummaan jara biratti hafe. Jaraa nyaata nyaatu yoo dhaqxe hoo nyaadhu. Namni mana keessa jiru nyaatu bara. Galibatti. Harargeen afaanii buustee si nyaachisti. Yaa'u dhalaan Harargee. Dhiirti gaadii isaa gad jedhee kophee namaa hidhaa jedheera. Yaa Rabbi eessa deemna amma immoo. Garuu rakkoo jaraan itti maka. Jaarsi jaraatti dubbateennan haadhu jalan laal. Itti abbaa kasannaa. ማን አንተ ስትሄድ 10 ሚሊዮን ባል ይመጣል jettiin dantaan qabdu jaarsarra. Kilma takka chite irratti godheennaan daa'e. Dhugaas walii himna lubbuwaa ijoollee tap tap naa godhaa gaa. Tap tap naa godhaa. Wallahi wallahi jaarsasii dhalaa biraa chiititti godheennaan ሂድ ወደ መንገድ ni tumti faa laa ilaaha illallah kam dhalaan dhiira tumti jedheetiin laala wallan salphadha. Qabbanyaal deebii deebisni maarree maarree afaanuma xiqqoo hunda isaaniitii miti garuu dhalaaleen afaan isaaniitu xiqqoo nama aarsi yaani injiraami jarjaran garuu garaan duwwaadha isa qiima qabatanii akka qoshon qomboree tokko tokko laa ilaaha illallah akka maastishitti laa Harargee bira kun hin jirtu. Harargeen mana sii digdi si jaallannaan. Yoo rakkattee hiriyaa Harargee taatee rakkattee mana indaahuu tujjaarummaan si isii bira birrii jaraa si ga'uu dadhabe mana ijaarte siif digdi Harargeen. Gaarummaa keessa wallaahi laazii warabbal kaaba. Arsii bira dhaqna amma yaa rabbi rabbiin natti fuudhee waan garagaras. Ijoollee Arsii jirtu takka takka dhaame. Dur gisee waan akkanaa dubbannu Arsii Harargeen harkaan deemti silaa Jimmi harkaan deemtu hin jirtu. Jimmi silaa Harargee fi Arsiitti hirkattee jiraatti. Rabbi wajjin. Okay, Arsii bira dhaqna. Arsiin dhalaaleen Arsii. Oh my God! Oh my God! Jaarsa siitti buunaan assalaam. Abbaa manaa koos na wajjin jaallattan, obsees na wajjin hin dalagsiistan. Obsee wanni sii dalagdu hin jiru indoom obboleettii tiyya. Gaafan ulfaa'us na wajjin ulfooftan natti fakkaata akka yaadaatti akka ilaalaa jirutti. ነይ እኔንም አስረግዞ አንቺንም ያስረግዝሽ ነይ። Kottu sis ulfeessee nas haa ulfeessu kottu kaa waliin ulfoofnee mana kana keessa teenya.